as ga'an miti. Bu'aa bahii baay'ee ture. Yaa Waaqayyo ce'umsa baay'ee ture. Tabba baay'ee ture. Yaa Waaqayyo gooftaa maccaa kan hundumaa keetti ijoollee kan harka qabde. Mootii Israa'el kufaatii isaan oolchite. Du'a isaan oolchite. Caba isaan oolchite. Gargaartee gooftaa mo'ichaan isaan dhaabachiifte. Galanni ulfinni siif haa ta'u. Galanni ulfinni siif haa ta'u. Waaqayyo maatii iddoo adda addaa jiran amma yeroo kanatti gooftaa maccaa waa'ee isaanii gammadaa jiran. Yaa Waaqa gochaa keerraa kan ka'edha. Oolmaa keerraa kan ka'edha. Galanni ulfinni siif haa ta'u. Galanni ulfinni siif haa ta'u. Fira gammadee si haa galatu. Abbaa haadha gammadee galanni siif haa ta'u. Maatii gammadee galanni siif haa ta'u. Oo Waaqayyo galanni siif haa ta'u. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Sirraa kan ka'e mo'ichi kun nuuf ta'eera. Sirraa kan ka'e galanni kun nuuf ta'eera. Maqaan kee Waaqaaf lafatti kan eebbifame haa ta'u. Ammas Waaqayyo Waaqa jiraataa si kadhanna. Yaa Waaqayyo inni akka itti yaa Waaqa ijoollee kana gargaarte bissii galataa inni kaasu isaan guuttachiifte inni yaa Waaqayyo ol qabdee ranjaniina isaa irraan dhaabachiifte fuulduree isaaniitti itti darbuuf hin jaalala kee haa ta'u. Itti darbitee gargaaruun jaalala kee haa ta'u. Balbala yaa Waaqa isaaniif banuun jaalala kee haa ta'u. Gara tarkaanfachiisu barbaadutti yaa Waaqa dhorkaa tokko malee ittisa tokko malee gooftaa isaan tarkaanfachiisuun jaalala kee